Yaa Rabbi yaa Allah, auzubillah min sheexaan iskiime. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi. Taamireet as keessa jira, gudiit as keessa jira. Yaa uummata keenya, mee naa laalaa ka taarika sin taarika naa laala, taarika naa laala, ele taarikas naa laala, ele taarika gud mee laalaa. Kun ila rifeensaa miti kun, ila ilaalaa, rifeensa kuni dhiigaaf maaliin laaqame, calleen illee nafne. Kunillee maaliree? Kunifaa mee maaluma? Mee kunifaa maaluma jedhama? Mee naa laalaa sin taarika sitti hojjetamaa jiru. Ila kuni maalidha? Mee maali kun? Hidhaa hidhaadhaan ila meeqa jira? Ila hidhaa meeqa jira kan akkanaa? Ila hidhaa meeqaan meeqaan jira? Ila laala taarikii as naa laalaa sin. Bas gurra boruuf yoo nanuu waan ta'e ijoollee kiyya Oromoo magaalaa kanaan na ajjeesi. Laala, waan inni ta'e hin beeku. Ila laala, ila kunoo kana, ila hidhanii hidhanii meegaan eessa dhaqu isaan namaa jecha nama hoo hin geenyeeti. Ilaala, ila as laala, ila kanniin maal akka ta'e ila laalaan hin beeku. A'uuz billaa, waggaa meeqa jiraatuuf kanaan sitti na hidhanii natti fidanii? Rabbi keessanii jedha as laala kana. Mee maal jenna ree? Mee maal jenna yaa uummata keenya? Mee akkamuma taana? Mee akkamuma nama kana faana jiraannaa jedha baraan isaanii jedhee of ajjeesa moo, hojjetadhee ijoollee kiyyaan guddifadhu moo, mee maal jechaa? Kun dabbasaa fi maalii kana walitti guuranii dhiigaaf maalii asin laaqanii na fiduu jechuun mee maalidha kun? Mee isin farada. Mee ani maal akka nama godhe? Aniin kun namas waan godhe wallaalee, akkattiin jiraadhus wallaalee, dhugaa dubbatuudhaaf jechuudha. An naman ga'u, mana namaan dhaqu, cidha namaa irratti mul'adhu, yaa'anii haflaa namaa irratti mul'adhu, bahee hojii kiyya galee ijoollee kiyya yerumayyuu hin qabu jechaadha. Yaa'anii namatti dubbii gochuuf yookiin namatti shira dalaguuf yookiin immoo nama hassaduuf, yaa'anii miqqanyinnatii waan akkasii keessan hin jiru. Dhugaa dubbatuudhaaf mush of jajuuf osoo hin ta'in, an hojjetatee nama galuu jechaadha gizee kanatti malee, yeroon taa'ee nama kana hassadee, nama kana jala deemee beluun kan argate, beluun akkas ta'e, maal ta'e jedhu tokko hin qabu. Ana garuu waan Rabbiin diina natti kaaseef hin beeku. Assalaamu alaikum, ashama harka fuune, kabajamtoota hordoftoota afaan koshoo, nagaallee soon isin hin gaafatiin odumatti seene. Egaa nagaa jechuu afaanumaan nu barate malee nagaa maaltu jira miti magaalaa kana keessa? Oromoon maraatee jira, ofii ofii wal nyaataa jira. Anaa kan ammoo waan isaan godhinaan jedhan takka hin beekanii jechuudha. Waan kun akka isaanii sana shira dalaguu diddee, ganda siiriirra deemuu diddee, nama namaa jala deemuu diddee, dhirsaaf niitii walitti oofuu diddee yoo taate malee, waan inni nama godhe hin qabu, waan inni nama gahe hin qabu. Yoo danda'e nama cinaa dhaabbatu, yoon argadhe nama faana nyaatu, yoon dhabe mana kiyya cufamee ciisuu malee, ani nama takkas gahee hin beeku, namas gahuu hin barbaadu, namas hassaduu hin barbaadu, waanuma hin taanes dalaguu hin barbaadu. Osoo hin beekin garuu waan hedduu balleessuun hin danda'an. Intala namaati. Rabbiin malee namni hin dogoggorre hin jiru jechuudha. Amma maal isiniin jechuu barbaade? Kaleen yaadattu jumaa jechaadha. Ganamaan ka'ee mana kiyya nazzafadhee, yaani nyaata kiyya hojjetadhee, waa hunda godhadhee, ijoollee kiyya faana gammadee agartanii jirtu, buna kiyya danfifadhee hollaa kiyya faana, yaa Rabbii bakka nagaa na oolchii, intala haata abbaa abaarte, ilma abbaan abaarin irraa qabii jedheetanii hirriba kiyyarraa ka'ee Rabbii kiyya kadhadhee, salaatee, du'aayii godhadheetanii lafaa of ol ka'e. Ani sheexana wajjin ol hin kaaneeti, gammachuudhaan ijoollee kiyya faana oolarra guyyaa guyyaa boqonnaa kootii jedhee yaade. Egaa namni kun maa gammadaa, yookiin maa dhirsaaf niitii walii galaa, yookiin maa namtittiin kunuu nagaan deemtee galtii ta'e kan nama kana mataa dhukkubse, ani waan hin beeku tokko hin jiru jechuudha. Nama biyyi nagaadha jedhee, akkuma isiniin jedhe egaa mana kiyya keessaa waan jiru xumuree, buna kiyyas dhugee, meeshaa kiyyas kakaasee dhidhiqee xaxxaragee, immoo ijoolleen kiyya mana keessa ooluu hin qabdu, mee gabbaasee qilleensa haa fudhatanii hin taphachiisa jedhee, numa dhihoodha hadiiqaan hin jirti, miilumaan akkana gabbu'eenii jechuudha mana kiyyarra deemee ijoollee kiyyallee immoo taphachiisee dhiyumatti dhufe jechuudha. Hedduu tokko na dhaga'ame dhugaa dubbatuudhaa fi ogguun mana ol seenu mucattiin hollaa kiyya maal nama naan jette? Ergaa wayii qabdaa, namni ulaa tumnaan ani gabbayee Haati sabkee barmana jirti jennaan, haati sabkee barmana hin jirtu, maal feetan jennaan, ishii feene, yoo ishiin jiraatte gannu waamii jedhaniin. Ani immoo yoo namni fedhe dhufee ulaayyuu jalaa yoo bantan ol hin seensisinaa jedheeraan. Ijoollee wajjin jiraannu jechuudha. Manni kutaa afurii, kutaa 2 na qabate, kutaa 2 immoo ijoollee kaantu qabatee jira jechuudha. Kanaafiyyuu oli seenullee barbaaddee akka laaletti jette mucattiini. Ani immoo ol hin seeniin, ishiin mana hin jirtu, hogguu ishiin dhufte deebuu dandeessa jennaan, egaa ani ishuma soqee, ishiin hin jirre, meeshaa kanatti naa kenni jettee, kunoo meeshaa meeqaatama kiisa isin agarsiisuu danda'a. Kun kiisa akkanaa yoo xiqqaate kiisa 20, kiisa 15n ta'a akka tilmaama kiyyaan, yookiin as guureen iyyuu isin agarsiisuu danda'a. Kiisa kana keessallee waatu jira. Guuree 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 maaluma dhanniyyuu jedhee guureetuma dadhabee, ammallee kiisni biraa kun hin jira jechuudha. Waa keessa jira, garuu wanti keessa jiru hin mul'atu. Kana kaa amaanaa jettee natti kennitee deemtee namtittii wayii jettee. Namtittii akkamiitii kaameraan illee ilaalchifadhaa yookiin diina kiyyamoo maalii jedheetuma namuma sana addaan baruuf jechaadha. Mucayyoon akkanaan jettetti ija hidhattee deemti. Ani kaa waan beeku hin jiru, garuu afaan kanaa softu afaan Arabaatiin haasoftee, ani afaan Oromoo ishiin na dubbannaan, ani afaan Oromoo hin beeku, afaan Arabaan na dubbadhu jedheeni jettee mucattiin hollaa kiyya ka gaafa duraallee Magartuun birrii isii kennaa ijoollee haadha sabkee barfiti jetteen sana jechaadha. Hollaan kiyya suni, hollaan kiyya sun nama gaariidha, dabarsitee nama na kennitu miti. Nama keenya Itoophiyaawwiidha, garuu afaan tokko naasofnu jechuudha mucattii faana. Amma mee wanti kun maalidha? Waraqata keessaa hiikee hiikee diigee diigee dadhabee, mee maaliif inni viidiyoo hin marree jedhee yaade. Amma bakka viidiyoo maree uummannis haa argu, borus yoo waan tokko ta'e kana nana ajjeesu, kana na waana godhu Oromoo malee nama biraa miti, namuma kiyyan na ajjeesa, namuma kiyyan na summiin na ajjeesuuf deema ka jedhu isinii himuu barbaada jechuudha. An garuu sodaa takka hin qabu keessa kiyya, maaliifuu Rabbitti of kennee jira, Rabbitu na eegee agammaallee asiin na ga'e malee kiyyoo garaa karaa hedduutu natti maramee ture. Anas bahee waan arge haasa'uu hin barbaadu, maaliifuu asiin jedhee achiin ofirraa dhorkaa jechuudha. Mee waan isaan godhe bichaa wallaale. Maa mana ishii nagaan teessiidha ta'e, maa nutti makamtee waan balleessineedha ta'e, maa nu faana ganda siiriirra hin deemneedha ta'e, ani jaadhuman ani waan isaan godhan guutuu ol baasee haasa'ee isaaniin wal lolee ifa gala dubbadhuuf malee waan ani nama tokkotti bu'e takka hin jiru. Mana namaan deemu, haflaa namaan deemu, cidha namaan deemu, yoo namni dhukkubsate, yoo namni du'e sanuu turee dhagaa, namni waayyuu natti hin jiru. Namni na beeku na beeka. An nama olii gadi magaalaa keessa deddeemu miti. Ana asiif achi jedhee ijoollee kiyya karaa kam guddifadha, ijoolleen kiyya namaa gadi hin ta'ini jedhee olii gad deddeemu malee ani namaaf shira hin qabu. Garuu namni waan ciisee naa buluu diduuf ani waanuma isaan na dhibe dhugaa dubbatuudhaafi, biyyi kun biyya namaati. Biyyi nun dadhabne, namni nun dadhabne, ambi nun hin dadhabne. Ani ijoollumti Oromoo kun maal taatee akkana wal nyaatti? Maal taatee diina namatti taati, walitti taati? Mee diina namni ilmoo yaani nu ilmaan abbaa tokko jechuu bara. Ogguu kaan ogguu afaan bannu ilmaan abbaa tokkooti waliin jenna. Kan magaalaa kana keessa jiru kanuma addaati dhugaa. Qufaan na qabee xiqqoo dhiifama. Innaa nuti kan jirru biyya hambaati. Biyya hambaatti namni wal jabeessa. An quraana kiyya sitti banadhee, waan mana keessatti aarfamus aarfadhee, ani halkanii guyyaa quraana suuratul Baqaraa sana dhuman cufuu jechuudha. Maaliifuu ani bakka ani isaan deema, isaan jabaadhee jira malee silaa akka namaaf akka diinota kiyyaaf badee qaata ijoollee kiyyarra dhabama na godhanii na dadhabanii, asiin jedhan na dadhaban, achiin dhufan na dadhaban. An ammallee kan na eegu Rabbi. Namtitti hollaa kiyyaatti kennamillee waan kun isin afootti waamee gaafachuun ni danda'a. Egaa ani mucayyoon litmaa qabdii jettee suuraawwan ani suura Zaalikaallee suura Magartuullee itti agarsiisee jennaan, yaani shakkiin kiyya gaan isaanuma yookiin Zaalikaan hundi natti deebitii laata ka jedhudha iyyuu gaa yaanni kiyya. Itti agarsiifnaan, lakkii, ani maatti beekaa, fuula hidhattee jirti naan jette. Akkamidha yaani nama guddoomoo maal jennaan, yaani An baay'ee isin hubanne harkuma baneetuma harkaa fuudhee litmaan deemtee naan jettee jechuudha. Mucattii isin afootti nin gaafadha inshaallah. Akkuma isiniin jedhe gaa Rabbiin waan diina natti oofuuf waan nama natti biteef hin beeku. Kiisa meeqaatama hiikee hiikee dadhabee akira kanarra gahee jira. Mee isin agarsiisa waan ta'e ka hiiknee walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Akkam jedhee akka dubbadhus hedduu tokko na harkaa badee. Ani waan takka sodaan takka na keessa hin jiru, Rabbii kiyyan na eega akkuma yeroo baay'ee isiniin jedhee. Isiniin kunillee du'aa inaaf godha. Magaalaan keessi kunillee nagaa hin qabu. Suna magaalaan nagaa hin qabaanne namni keenya immoo deebi'ee wal nyaata. Osoo beekee ka namni keenya waliif bilmatee wal dhaabbatu, wal gaafatu, wal gargaaruudha jennaan namni keenya diina walitti ta'e, kaan summii namaa laata, kaan siirii namatti godha, kaan kaan godha. Hundaafiyyuu an kana hundaaf harka hin kennu, baay'ee hin rakkatinaa jechuu barbaada. Viidiyoo kana ni argu, dhibbaan dhibbaan hin beeka. Abbaan loluus barbaade, abbaan waan fedhes fedhe ifa gala dhufuu malee akkas dhoksaadhaan, rurruuqaadhaan, siiriidhaan deemuun nama mo'atuu hin danda'amu jechaadha. Namummaadhaan namni nama mo'ata. Hundaafiyyuu mee kaani waan kana guutuu hiikee laaluu fedhaa jechuudhaan kiisa meeqa, kiisa xixiqqoolee meeqa kan meeqa guuraa ture jechuudha. Waan isaan hangallemee hiiknee walumaan laallamee maaluma nama godhe yaa uummata keenya agana argitanitti dhagoosteessanii na hordoftan waan inni nama godhe takka hin jiru jechuudha. Mee qoyka waanuma keessa naa kaani maalidha hin jenne, suma maqaa dhuufnaan harkaa fuudhee jette mucattiin beekadha. Kanaafiyyuu mee walumaan laalla kalaala taarika naa laala simbas kana gudii kan Rabbiin na ergee jechuudha. Hassaada eessa eessaa na fide waan isaan maranii as keessa naa kaa Rabbuma beeka. Ani immoo kunumaa nan godhu, an halkanii guyyaa suurata al-Baqaraa banadha. Mana kiyyatti qoricha budaa aarsaa, qoricha jinnii aarsaa. Isaan kana kanaan nantini jennaan maal ebboo xiyyitii natti naqxanii na ajjeesuu wayyuu siiriin na sodaachisuurraan nama tokko hin sodaadhu. Rabbii na uume malee, nama kan ni kabajju malee wanti sodaattan takka hin jiru jechuudha. Mee taarikumaaf laaluudhaaf namaayyuu hiikkatu kun akkamitti akka hidhan Rabbi beekani, maal beekaa miti isaan na balleessuu dhufani. Waan Yeman kana keessa Allahu akbar, Allahu akbar. Namni nama ofiirratti duula, namni nama ofiirratti duula, diina ofiirra deemee namni diina ofii mo'ata jennaan isaanoo Oromoon Oromoo irratti duulee ka kolfaallee nu godhee. Magaalaan kun beerri dhirsa namarraa fudhattu Oromo, kan dhiira irratti siirii gootu Oromo, kan dhirsaaf niitii addaan diigu Oromo magaalaa kana. Yaa Rabbi yaa Allah, auzubillah min sheexaan iskiime. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi, taamireet as keessa jira, gudiit as keessa jira. Yaa ummata keenya mee naa laalaa ka taarika sin taarika naa laala, taarika naa laala, ele taarikas naa laala, ele taarika gud mee laalaa. Kun ila rifeensaa miti kun, ila ilaalaa, rifeensa kuni dhiigaaf maaliin laaqame, calleen illee nafne kunillee maaliree, kunifaa mee maaluma, mee kunifaa maaluma jedhama, mee naa laalaa sin taarika asitti hojjetamaa jiru. Ele kuni maalidha, mee maali kun? Hidhaa hidhaadhaan ila meeqa jira, ila hidhaa meeqa jira kan akkanaa, ila hidhaa meeqaan meeqaan jira, ila laala taarikii as naa laalaa sin bas gurra boruuf yoo nanuu waan ta'e ijoollee kiyya Oromoo magaalaa kanaan na ajjeesi. Laala waan inni ta'an hin beeku. Ila laala, ila kunoo kana, ila hidhanii hidhanii meegaan eessa dhaqu isaan namaa jecha nama hoo hin geenyeeti. Ilaala, ila as laala, ila kanniin maal akka ta'e ila laalaan hin beeku. A'uuz billaa, waggaa meeqa jiraatuuf kanaan sitti na hidhanii natti fidanii. Rabbi keessanii jedha kaas laala kana, mee maal jenna ree, mee maal jenna yaa uummata keenya, mee akkamuma ta'an, mee akkamuma nama kana faana jiraannaa jedha. Baraan isaanii jedhee of ajjeesamoo Hojjetadhee ijoollee kiyyaan guddifadhu moo mee maal jechaa kun dabbasaa fi maalii kana walitti guuranii dhiigaaf maalii asin laaqanii na fiduu jechuun mee maalidha kun? Mee isin farada? Mee ani maal akka nama godhe wallaale barraan nama na beeku kana as baaseetuma gaafa waa'ee kiyya isinii himuu fedha jechuudhaan nama hin ga'u kun mee maal isaan godhe? Mee rabbii keessanii jedhaati isinii du'aa manaa godha. Mana kanallee jijjiirradhu naan jechaa turtanii wallaahi mana kanas hin jijjiirradhu nama takkaafis harkaan kennu garuu hedduu tokko gadde hedduu tokko natti dhaga'ame ani gammachuudhaan oolee ijoollee kiyya bohaarsaa oolee xaarrataa oolee gala mee maaluma nama godhani jidaara namaa lafa namaa dhiqee daara namaa haree ija namaa keessa laalee idimee kiyya ijoollee kiyyaaf jecha fixaa jiru ana na ajjeesuudhaaf kunoo kana hidhanii manatti naa fidanii jechuudhaani kun immoo nan ajjeesu kan na ajjeesus rabbii garuu aga dandeessan du'aa'ii naaf godha. Bakka na ajjeesuu wayya bar kanarra akkana na qalanii na gorra'anii takkaan boqotu naa wayya kan akkana natti laaqanii kaanii kaan kiisa dhibbaatama kiisa dhibbaatama kiisa dhibbaatama kana na guuranii mana kiyya kanatti sheeka fidee quraanallee akkuma isiniin jedhe isaa 24 suurata baqaraa banadha laala bas laala gurruma boruuf jechaadha laala. Naa homaa miti kan na tiksu rabbidha ammallee du'aa'ii naaf godha wallaahi fidanii hollaatti naa kennanii naa deemanii maal isaan godhe akkami jiraadha mee yaajoo mee maali badiin kiyya nama hin geenyanuu maaluma godha gaa akkamuma ta'a. Waan jedhu sin qabu waan takka waan jedhu hin qabu a'uuz billaa min sheexaan rajiim bas.